Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune, jirra jirtu. Gandi kuni heer waataa jaama. Magaalaa kaan irra bakki tun hedduu qaaliidha. Maaliif jennaan bishaan gubbaadha. Ammaas baharaani Taazmaaniyummaan tunuu kana baharaan marfamtee jechaadha. Akkuma jirtuttuu kana baharaan marfamtee lafa wanniidhaati. Lafa qaaliidha. Ani maaliif akka ta'e hin beeku. Bakki kuni ammaan tana fakkeenyaaf magaalaa taan keessarra bakki kuni hedduu qaaliidha. Akkanumatti naannoon akkanatti afaan baharaa akkana jirtu kun asiin akkanatti as deemi akkana naannawi. Naannoon tun hedduu kiraan manaatis qaaliidha. Lafa asi bitachuunis qaaliidha. Itti yaadaadhaatuma jirra gaa'ee rabbiin umrii nu haa dheeressu. Akkasii bahara guddaadha. Akkanattis akkuma gaggartu kanatti guutuun isaa bahara. Asiinis akkuma gartu kanatti. As gamanattis akkanumatti kunoo akkanatti ganda keessa seena. Bakka kana keessa jiraachuudhaaf amma nuti gandi nuti gallu asi. Gandi nuti gallu asii hedduu qaaliidha. Kanumaan isiniin jaa amma biyya teenyatti naannoo bishaanii naannoo maal jiraachuun namni ni sodaata. Asitti immoo waan ajaa'iba isinitti ta'u biyya alaa tana keessatti namni naannoo tana galuudhaaf hedduu hawwa. Akka qaaliidhaatiis kunoo wanniin kana fakkaata. Naannoo tanarra haa gatoo fi Hamzaa. Akkanatti jiraachaadhaa jirra. Ammas ani beeksisa kiyya kan addaan hin dhaabu, viidiyoo hamma dhumaatti dhaggeeffadhaadha. Waa'ee gorsa fi beekumsa takka takka kaniin qaburra dhaabbadhee akkamitti foormii Austraaliyaa apply godhattanii, akkamitti akka iyyattanii, biyya akkamirraa iyyachuu qabdanii, akka hin nyaadhamne maallaqa keessan. An ammaas kaniin isin barsiisu waan kana firiidhatti. Wanni nurraa barbaachisaa maalii jechuun keessan hin oolu. Wanni isinirraa barbaachisu wanni naa godhuu qofa. YouTube subscribe, like, share godhuu qofaan isinirraa barbaada. Malee akka ajaa'ibaattiin isin barsiisuudhaan fadha. Waan kanarratti jechuu barbaadeeti. Wanni inni nurraa barbaade mee as zoom godhuu bishaan kana hedduudhaan as guddisee. Wanni nurraa barbaaddu maalii gaafii jettuuf deebisaan tiyya maali? Share, like godhuudhaa fi isin irraa fayyadamuudha. Isin foormii Austraaliyaatis ta'e, ta Ameerikaadhaatis ta'e, ta Kanaadaadhaatis ta'e isin irraa fayyadamtanii maallaqa amma ijoolleen Kaayiroo jirtu hedduu nyaadhamte. Ijoolleen eessa jirtu hedduudha nyaadhamte. Kanaafuu irraa fayyadamaadhaan isiniin jaa. Juulaay guyyaa jimmataa 11 bara 2025 viidiyoo like, share godhaadha. Barnoota rasmittiin eegaluu deema. Viidiyoo like naa godhaa, YouTube kiyya subscribe godhuun dagatinaa, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune, jirra jirtu. Gandi kuni heer waataa jaama. Magaalaa kaan irra bakki tun hedduu qaaliidha. Maaliif jennaan bishaan gubbaadha. Ammaas baharaani Taazmaaniyummaan tunuu kana baharaan marfamtee jechaadha. Akkuma jirtuttuu kana baharaan marfamtee lafa wanniidhaati. Lafa qaaliidha. Ani maaliif akka ta'e hin beeku. Bakki kuni ammaan tana fakkeenyaaf magaalaa taan keessarra bakki kuni hedduu qaaliidha. Akkanumatti naannoon akkanatti afaan baharaa akkana jirtu kun asiin akkanatti as deemi akkana naannawi. Naannoon tun hedduu kiraan manaatis qaaliidha. Lafa asi bitachuunis qaaliidha. Itti yaadaadhaatuma jirra gaa'ee, Rabbiin umrii nu haa dheeressu. Akkasii bahara guddaadha. Akkanattis akkuma gaggartu kanatti guutuun isaa bahara. Asiinis akkuma gartu kanatti. As gamanattis akkanumatti kunoo akkanatti ganda keessa seena. Bakka kana keessa jiraachuudhaaf amma nuti gandi nuti gallu asi. Gandi nuti gallu asii hedduu qaaliidha. Kanumaan isiniin jaa, amma biyya teenyatti naannoo bishaanii, naannoo maal jiraachuun namni ni sodaata. Asitti immoo waan ajaa'iba isinitti ta'u, biyya alaa tana keessatti namni naannoo tana galuudhaaf hedduu hawwa. Akka qaaliidhaatiis kunoo wanni kana fakkaata naannoo tanarra haa gatoo Hamza. Akkanatti jiraachaadhaa jirra. Ammas ani beeksisa kiyya kan addaan hin dhaabu, viidiyoo hamma dhumaatti dhaggeeffadhaadha. Waa'ee gorsa fi beekumsa takka takka kaniin qaburra dhaabbadhee akkamitti foormii Awustiraaliyaa apply godhattanii, akkamitti akka iyyattanii, biyya akkamirraa iyyachuu qabdanii, akka hin nyaadhamne maallaqa keessan. An ammaas kaniin isin barsiisu waan kana firiidhatti. Wanni nurraa barbaachisaa maalii jechuun keessan hin oolu. Wanni isinirraa barbaachisu wanni naa godhuu qofa. YouTube, subscribe, like, share godhuu qofaan isinirraa barbaada. Malee akka ajaa'ibaattiin isin barsiisuudhaan fadha. Waan kanarratti jechuu barbaadeeti. Wanni inni nurraa barbaade, mee as zoom godhuu bishaan kana. Oh, hedduudhaan as guddisee. Wanni nurraa barbaaddu maalii gaafii jettuuf deebisaan tiyya maali? Share, like godhuudhaa fi isinirraa fayyadamuudha. Isin foormii Austraaliyaatis ta'e, ta Ameerikaadhaatis ta'e, ta Kanaadaadhaatis ta'e isin irraa fayyadamtanii maallaqa amma ijoolleen Kaayiroo jirtu hedduu nyaadhamte. Ijoolleen eessa jirtu hedduudha nyaadhamte. Kanaafuu irraa fayyadamaadhaan isiniin jaa. Juulaay guyyaa jimmataa 11 bara 2025 viidiyoo like, share godhaadhaa, barnoota rasmittiin eegaluu deema. Viidiyoo like naa godhaa, YouTube kiyya subscribe godhuun dagatinaa, galatooma. Sing, you have to sing. Sing. لا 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 نحتاج المال، لا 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 نحتاج المال. أنا جابت. What? Wait. Let me sing Baby Shark. Go, just go. Baby Shark. Baby Shark. Baby Shark. Mommy Shark. Mommy Shark. Mommy Shark. Baby. Daddy Shark. Baby Shark. Piyaanoo harkaan dhawaa qaaree. Piyaanoo harkaan dhahi kanatti. Wanta kana. Can we tie that? This guy? Yeah. Hmm? Yeah, you can. Later. No. What? Wait. Long buried in the best were buried. Buried. You can change the sound to a different thing. Look, listen. I'll go. Oh, Now try. Is that good? Parade, parade, on parade, and Oh, wait. Listen. Farid is good friend. Wait. It's not, wait, it's my turn. Hamza is too slowly. Whoa. I want to change and see. It's classic. I want to change it. I want to change that. Viidiyoo share like godhuun dagatina.